Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoonni keenya warreen maatii Abdee Show taatan, egaa arras akkuma baratametti keessummaa addaa qabadheetiin isiniif dhufe. Asumaanuu gara keessummaa keenyattiin achi dabraa. Duraan dursee afeerraa keenya kabajjee istuudiyoo teenyatti nuuf argamu keetiif hedduu takka galatoomin siin jechuu barbaada. Isinilleen hedduu galatooma naaf yeroo keessanii. Okay, asumaaniin gaa gara gaafitti dabraa. Osoo gaafitti hin dabarre garuu mee eenyu ati? Si beekanilleedha, garuu ati eenyu? Mee daawwattoota keenyaaf of ibsime gabaabsiitu. Hayyee, ani Faayizaa Ali Abdallaatti, dhalattuu magaalaa Dirree Dhawaati. Ammaaf kan hin jiraadhu magaalaa Naayiroobiiti, garuu kan inni ittiin beekamu maqaan kiyya Faaya Jiruuti. Faaya Jiru. Okay, mee egaa gara Faaya Jiru, gara gaafittiin dabraa. Faayizaan jiraattu eessaati ammatti? Amma yeroo tana. Jiraattuu magaalaa Naayiroobii. Jiraattuu magaalaa Naayiroobiiti. Maal hojjetta? Maaliin hojjedha isa? Maal hojjedha? Waan hojjedhu ani dalagaa akkasitti illee hin qabu, YouTuberuma. YouTuberumaan hojjedha bas. Okay. Faayizaan barumsa hanga eessatti barattee, barumsa hanga sadarkaa kamitti barattee jetti? Baradhee isa? Waa xiqqoo takka rumaan baradhee. Sadarkaa jeetillee waan inni hin qabu, irra guddaan waan inni baradhee Arabiidha. Arabii giseen jiru. Jechuun barumsa kaan Arabiilleetii deebinaa, barumsa kaan hanga sadarkaa barumsa ammayyaa hanga Ilaa 7. Eessaan geesse? Ilaa 7tti baratte. Okay, gaafiin itti aantu maaltu akka xumurtu maaltu si dhorkee nuuf himuu ni dandeessaa jetti. Irra guddaan namaa barumsa karaa dhaaban. Amma taajiroonni addunyaa kanaatu, warreen abbootiin qabeenyaa garaagaraa mana barumsaa karaa dhaaban. So kanaafuu ati hoo maaltu mee karatti akka dhaabdu, akka kutaa 7 dhaabdu maaltu si dhorke? Ayyeegaa, wanta beektaa, gaafa ijoollee isaanii namni karaa Jabuutii deema, karaa Diree Dhawaa kanaanii sababa sanitti bakka Jabuutii tanarraa dahaba fa'aa gurratan na fakkaate, barnoota dhiisee karaa Jabuutii deemee jechuudha ijoollummaadhaan. Okay. Ijoollummaadhaan atilleen Jibuutii dheeyxee daldala dahabaa kanatti seenteensa. Yaa, dahaba seeneetiin akkasitti dahabaan gurra jeetiin bakka yaa waaluma namaa harkisee harkisee birraa gadi. Okay, moo butamteeti? No. Tokko jala deemteeti. Tokkootu fuudhee siin deemensaa yeroo kana. Lakki, dahaba guuruuf. Okay. Gaafiin itti aanu tokko kanatti, Faayizaan yoom gara miidiyaa dhufte? Gara social media kana yoom dhufte? Akka Faaya Jirutti. Ayyee. Amma amata 5 ta'a eegaa karaa YouTubaa seene jechuudha. Okay, amata 5 jechuun. Maaltu si kakaasee akka gara miidiyaadhaa dhuftu? Nama irra laallattee akka abaluu ta'uun qaba jettee kaatee jijjiiramoo, jechuun namni tokko yeroo waan tokkotti lafaa ka'u wanta tokkooti isa kaasa. Maaltu si kaasati? Maaltu sababa sii ta'e? Sababni kee maali? Okay, wanni sababa naa ta'e yeroo duraatiif ani YouTube osoo hin banatin dura jechuudha. Ifrah diraamaa qabdi. Diraamaa sanarratti akka haadhaa ta'e kan hin seeneef jechuudha. Ifraa Maamilee. Ifrah Maamileetiif kan hin dalagee. Akka haadhaa ta'eetiif hin dalagee, diraamaa sanarratti hedduu daawwattoonni na jaalatanii, itti aansuudhaan diraamaa wantaa irratti hin dalage, Kiyyaa. Kiyyaa Tiyyaa. Kiyyaa Tiyyaaf hin dalagee, achirratti illee haadha ta'eetumaan dalagee sadaffaa irratti jechuudha. Bakka san irratti daawwattoonni na jaalatanii hedduu commentii babbareedaa waan naa kennaniif sadaffaa irratti YouTube kiyya irratti dalagee jechuudha. Waan kana dandeettii ittiin qabaa. Nin danda'a, yoo nin dalaganillee irraa nin milkaa'aa jettee itti seente jechuudha. Sa. Waan ajaa'ibaati. Akka ajaa'ibaatti itti seente. Okay, gara gaaffii itti aantutti dabra. Diraamaa akka hojjettu, diraamaa hojjechuuma diraamaan hojjedhettee kaate moo wantoota biraattis nin hojjedhaa jetteeti moo diraamuma qofan hojjedhaa jetteeti? Diraamaa kana hoo eenyu sii barreessaa? Scriptii eessaa harkattaa? Diraamaa yeroo duraatiif namni naa barreesse Ifrah Maamileetii fi Kiyyaa fi Tiyyaadha. Isaan lameen naa qopheesse. San booda gara hedduurraa hin harkadha jechuudha. Social media irratti namni na harkees, keessaa na dubbisee, yaada qaqqabus waan hunda naa kanna, akkasumatti hojjechuu jira jechuudha. Diraamuma qofa hojjettaa? Gaafiin lama bakka kanatti, diraamuma qofa hojjettamoo wanti biraa hojjettus ni jira? Yaa, diraamaas ni hojjedha, prankiis, waan akkas akkasii waan hedduun hojjedha jechuudha. Karaa hedduudhaan hawaasa bohaarsitaa jechuudha. Sa. Okay. Gaafiin itti aantu, TikTok gubbatti nama hedduu. Akka walitti fidde yookaan jaarsaa fi jaartii akka gootu. Amma inumaa beekamtee namoota wal fuusistaa, dhiiraa fi dhalaa wal fiddee wal fuusistaa. Waan kana maaltu itti si kaase? Kuni addaati. Yaada kana dhugaa yoo kanneen dubbadhu taate, TikToka yeroo gabaabduu keessaan TikToka kaniin fayyadamuu eegale. San dura itti ni hin banannee jechuudha. Namni yaada kanallee na qopheesse artistii Sharmaarkee Adam jechuudha. Yaada kana na dhiyeessee, waan akkanaa maaliif hin hojjanne, Oromoo keessa wanni akkanaa hin jiru yaada jiruun, yaada inni naa kan irra dhaabbaddeettiin akkasitti qophii sana eegale jechuudha. Qophii fuudhaaf heerumaa eegale. Okay. Qophii fuudhaaf heerumaa kana eegalte kana keessatti namni ati waliif fiddee wal fuudhe, dhugaan aruuza godhatee wal fuudhan ni jiranii? Yaa, ni jiranii. Okay. Itti milkooytee jirtaa jechuudha. Itti milkaa'e. Fuula duraafillee itti karoora qabdaa jechuudha. Laazima. Jaartee cimaan naan haalta. Okay. Gaafiin itti aantu, TikTokni kan kee kan guddate, kan hordoftoota horatte erga waan kana eegaltee jaa. Erga waan kana eegalte moo san duraa? No. Egaa waan kana eegale. Erga waan kana jaalatanii jiran jechuudha. Hedduu ta'a. Haalaan followerallee hedduu qabda. Okay, taatee fi jirta jechuudha. Okay, yoom eegaltee? TikToka. TikToka osoo hin ta'in, TikToka gaafa eegalte osoo hin ta'in, waan kana yoom eegalte? Fuudhan uummata wal fiduu, wal fuusisuu, akka wal jaalatan gochuu kana yoom eegalte? Ganna 2 ni ta'a amma. Okay, waggaa 2. Okay. Gaafiin itti aantu akkanatti. Namni waan kanarratti gara miidiyaa YouTubeiinis tahee TikTok kana namoota wal fiduu kanarratti, wal fuusisuu kanarratti itti fuufi, jabaadhu, wanni kun waan sirriiti jees jajjabeesse ni jira? Hedduu jira namni na jajjabeessu. Okay. Namni akkasumatti karaa biraatiin, karaa faallaa ta'e jechuu, wanni kun sirrii mitii, ati nama wal fuusisuu hin dandeessu, dhiisii siin jee ni jira. Yaanni kun sirrii mitii namni jee amane. Yaa, nama wal fuusisuu osoo hin taane warri na kumatu illee hedduu jira. Fakkeenyaaf namni ati asirratti wal garsiistu kun keessaa walitti dhufee yoo haraam fa'aa dalagee rabbiin siin gaafata, waan akkas naan jedhanis ni jira. Ammallee isin nama wal fuusisaa minaamin jee warri na arrabsus ni jira. Saniifuu uumaa jechuu miti. Ati akkamiin yaadda wanna kana? Mee akkamiin yaadda ati akka mataa keetiitti? Waan sirrii jettee yaadda? Jechuun ani yeroo ani nama achirra gizee wal barsiisu walumaan garsiisa malee wal fuudhuu isaaniitiif wal fuudhuu dhaba isaanii ani mirkaneessu. Haa, mirkaneessu rabbii jechuudha. Yoo rabbii waliin nama fide malee namni wal fuudhuu hin danda'u. Saniifuu an waliin garsiisa. Yeroo wal garsiisullee waliin hin joo, yoo waliif taata wal fuudha. Haraamitti osoo hin seenne. Wal fuudhaanii haa wal godhadhaa. Immoo naan hin gaafatu yaa. Yaa, dhugaa keeti. Ertiin hima ogummaa sanuu. Haraam Ati waluma barsiisuu qofa. Gaafatu walumaan garsiisuu qofaan. Haa wal baratanii. Wal baratan, follow walii deebisan, keessaa walii dhufanii carraa walii kennanii wal dubbisanii karaa bultiin deeman chanceiidha jechuudha. Yoo waliif hin taanes namni addumaan hafa jechuudha. Okay, sirriidha, dhugaadha. Gaafiin itti aantu akkana jetti: jaalala yeroo duraatiif Faayizaan ishii waggaa meeqa qabamte? Magaalaa amata 20 nan deebisin amma. Jechuun egaa wanni kuni gaafa mana barumsaa ta'e ani baruun fedhaa waan kana, gaafa umrii meeqaa ta'e kan dura jaalalaan qabamte? Jaalalaan ammumaan qabameen saawwa. Dhugaa rabbii. Okay. Duraan hin qabamne. No, jechuun beektaa maaltu jira, jiruu tana keessatti gizee jiruu si tolte sanuma jaalaltiinis mi. Ana amma jiruun na toltee, namni naan argadhes nama nagayaa waan ta'eef jecha jaalaltii tiyya tanuma jeetii yaada. Jaalala sirriidha. Tana duraa jaalalaa miti jeetii murteessee jira jechuun ammaa. Okay, jaalalti tana duraa sunni ta ammaa tuni akka haarootti taan hunda injifattee jirti jechuudha. Maashaallah, waan ajaa'ibaati. Waan ajaa'ibaati. Okay, mudannoon ati jaalala keessa qabdu dubanii jirti jetti gaafiin itti aantu. Mudannoo jaalalaa yoo qabaatte. Jechuun jaalalti kan bajeelmi amma. Jaalalti tana jettee jirta. Jechuun mudannoon qabdu, mudannoo ta duraan jirtullee nuuf hin himte jechuudha. Mudannoon duraanii ni jirti. Yeroo takka jechuudha, abbaa manaa kiyya kan duraa jechuu, kan dura heerume. Isa guyyaa 40f korojaa ba'ee ture. Innaa koruja. Guyyaa 40f akkas deema, horuja deema, da'awaa ture. Nama sheeka ture jechuudha. Nama sheeka ture. Amma hedduu yaadeetiin ture jechuudha. Sagaraa keessatti qaama dhiqadhee akkana saamuna qulliin ture, shaamboo finnaqee osoo dhiqachuu jiru. Inni gizee alarraa ol seenu, yeruma duraatu akkaataan inni itti na barsiise, gizee ol seenu ulaarraa na yaama jechuudha. Faayizaa jee na yaama. Hogguu inni hulaa banee, gibbii banee, faayizaa jee ol seene. Bakka saabunaaf waan hin qabu hunda irraanfadhee, fuuluma dhiqadhee mashiituma akkana fi martisee ca'aa dhufee itti marame jechuudha. Wanti nuti jedhan. Mudannoo ajaa'ibaati. Sun yaaddoodha jechuudha. Hedduu yaadde. Hedduu yaade. Jaalalaati. Sa. Okay. Mudannoon jiruu ta'e keessatti hin daganne hoo? Tam. Mudannoon ati jiruu ta'e keessatti hin daganne, ta jiruu keessa si mudatte, ta hoggaa hunda sammuu keessa dhufu. Yaadadhu. Tamisa dhiiroo. Tamisa. Hedduu qabaachuu dandeessaa, garuu keessaa immoo takka ta hoggaa hunda yaadattuutu jira. Tamisii. Ani hogguyyuu yaadadhu. Hin jirtu bbo. Hin jirtu. Okay. Tanii yaadadhu. Hin jirtu. Okay, waan jiruu ta'e keessatti yoo hojjette si gammachiisu. Takka suni, waan jiruu ta'e keessatti osoo hin fedhin hojjettu. Dirqama sirra taatee garuu si hin gammachiiftu ni qabda. Sa waan nan gammachiisne san hin qaba. Maali? Garuu dirqama sirra taatee hojjetta goota. Yaa. Maali si? Jechuun amma ani social media kana itti gammadeeti miti kan hin hojjedhu. Gammachuu osoo hin qabaanneeti kan hin hojjedhu jechuudha. Yaa, jireenya jechumaaf malee no ittiin gammadu, walaa diraamaa walaa waan takkallee osoo hin ittiin gammanneeti jechuudha. Kana. Kan hin Dhugaa nu gammachiisne himoo osoo hin barbaanne kan hin hojjedhu. Dhugaa nu himoo keetiif hedduu takka galatoomi. Namoonni akkana hedduu jiranii garuu himuu hin fedhanii. Thank you siin jaa. Fuula duraaf kaayyoon kee maalii? Karoorri kan kee, kaayyoon kan kee maali? Faayizaan Yaa maal? Fuula duraaf an amma fuula duraaf illee YouTube irraa fagaachuun fedhu, garuu jijjiiruun fedha. Yaa, ilaalcha ammaan tana dalagaan amma hojjedhu tana karaa biraattiin jijjiiruu fedha. Irraa fagaachuu osoo hin taane jijjiiruun fedha bas. Design biraa godhe. Yaa, karaa biraattiin galchuu fedha. Waa'uma diraamaa tanaa karaa biraatti. Akka shari'uma qofa. Yes. Sheekha taatee. Yaadni kiyya san fuulduraaf jijjiiruun fedha inshaallah. Okay. Gaafii takkaatu naa dhufee ammas asuma keessaanii. Namni ati TikTok irratti walitti fiddee keessaan wal baratanii ka wal fuudhan hin baanu. Ka walitti wal baratanii, wal jaalatanii, waliin turanii, ammas deebi'ee boosa na biraa deemte, ta biraa na laalisiin jee ni jiraayi. Yaa, hedduu jira. Egaa namni beekaa kun dirqamaa miti, yoo waliif ta'e namni karaa bultii deema, yoo waliif hin taane immoo namni wal hubatee yoo waliif hin taane adda dhaabbachuu qaba. Jechuun deebi'anii ammas dhufanii ta biraa na laalisiin ni jaani. Carraa sadii qaba namni na biratti. Wallahi carraa sadii qaba. Ni deebi'a, ni ilaallata. Mikinaata qabaatee nama san maaliif dhiisee jee ni gaafadhaan. Mikinaata giyaa yoo naa hime ni ilaalaaf ta biraa. Sababa gahaa si kannaan ta biraan ilaalta. Dirqama nama hin jaalannetti dirqii godhuun hin taatu. Yoo Manni kan kee barbaanne mana ajaa'ibaa ta'e. Bana sah. Maasha Allah, waan ajaa'ibaa, carraa sadii qaba ilmi namaa hundinuu. Okay. Sadeeni fayyadama. Faayizaa maaltu isii gammachiisa? Gammachuun faayizaa jechuun wanni nama gammachiisaa hedduudha. Hedduu. Naayiroobii. Maaltu isii gammachiisa mee yoo goote yeroo baay'ee? Waan hin godhamu. Ani immoo Naayiroobii keessaa bu'uun jee. Eh? Naayiroobii keessaa Naayiroobii keessaa bu'uudhaan na gammachiisa. ganaan gammanne jechuudha. Hin gammanne. Ganaa. Okay. Gaafiin itti aantu akkana jetti. Silaa qarshii 5 miliyoona sii kennanii Naayiroobii irraa gali siin jaanii. Eessatti hin Ni galu? galtaa? Karam. Kara biyyaa. No, hin galu. Hin galtu. Maa, Naayiroobii waan keessaa qabdu jira? Jechuun kaa Naayiroobii biyyatti galuu yoon hin barbaade akkanumattuu hin gala beektaa. 5 miliyoona miti, 50 miti takka illee, garuu kaayoo qaba ilmi namaa, waan hin biyya kana itti taa'eef hin qaba. Galmaan giyadheetumaan gala malee akkanumatti hin galu. Okay, gaafiin itti aantu akkanatti: faayizaan waan hawwitee yookaan waan tokko waan hawwan jecha hawwitee dhabde ni jirti? Hawwee waniin hin dhabe hedduu jira. Yoo argatte akkami silaammatti? Sila argadhe jasna jaa. Okay, ma hawwiin ta'e bareedduudha jechuudha. Gaafii xiyya gara dhumatti hin dhiyaachaa jira. Ayyee. Takkaa kararratti miskiina agartee garaa si nyaatee ni beekaayi? Miskiina. Hedduu. Hedduun harkee hedduullee garaa na nyaati. Akkam gootee bira kuttee itti gaafiin itti aantu? Yaa, waan hin danda'u gargaareetumaan bira dabara. Okay, maashaallah. Okay, gaafiin teenyaa tan xumuraa akkana jetti. Mudannoo jiruudha tan Naayiroobii keessa si mudatti. Takka nuuf himiiti nuu goolabii jetti. Mudannoo tan ta'e tan Naayiroobii keessa si mudatti. Tun nu mudatisa. Okay, mudannoon jirudha tan Naayiroobii keessa na mudatte gaafa Hacaaluu Hundeessan. Hiriira baatee turte arginu Gaafa jira. san no, ani hiriira hin baane. Mucaa kiyyaa hiriira ba'ee. Yeruma dura isaan deemanii hoo if eeggadhu jechaan tole. Gaafa san mucaan kiyya dammoo umriin isaa ganaa xiqqashaadhaa, mata 17 moo akkas, 18 moo akkas, 17 ni ta'a. Gaafa sana akkuma gabbeetti hidhamee jechuun mucaan narraa. Hiriira akkuma ba'een hidhamee. Hiriira ba'ee hidhamee guyyaa 8 jechuudha. Baasuu dadhabee. Okay, ijoollee keessa warra ijoollee hedduu san keessa ture jechuudha. Ah, ijoollee nama saddeeti hojii hidhamee. Inni xiqqashaadha keessaa nuu baasaa jennee kadhannee kadhannee akkasitti guyyaa 8tti Rabbi nuu baasee, mudannoo Naayiroobii keessaa taniin hin daganne saniin qabaa jechuudha. Waaw, maashaallah, baga Rabbi sii baaseen jaa. Quban qaban illee ni beekaa, waan guyyaa san deemu ture quban qabaa, hiriira san keessan ture, warra ce'ee miilaan baafate irraayi. Maal jechuun, miira keessa gallee baanee hiriira sanii, hiriirri sun bakka sadi moo akkana daddafacee ture. Osoo waraqaan ni baatii eeggadhaa nuun jaaniiti miiraan namni ba'ee Miiraan adda namni faca'ee akkasii. Dhumarratti waan dhaamtu ni qabda daawwattoota keenyaaf? Gaafii fixadheetiin jira. Wanni ati daawwattoota keenyaaf dhaamtu ni jira? Yaa, daawwattoota keenyaaf wanni hin dhaamu. Warri hin fuune, warri bultii barbaaddan, karaa mana faayee jiru akka dhuftaniin isin affeera. Absi atirraa illee galee absi hin fuune quba qabaadhaa. Annin dhufa, takka farratti hin dhufa. Hundinuu karaa mana faayee jiru akka dhufu. Lammaffaa deebiitii. Tiktookaan immoo faayini jiru gaa, yuutuubaanis ni jira. Gara yuutuuba faaya jiru dhufa immoo. Karaa tiktookaa. Gara TikTokaa faaya jiru. Manaa miti, yuutuubaa mitis, karaa tiktokaatiin kottaa. Lammaffaa deebiidha, warri aartirraa fagaachaa jiran. Uummanni keenya, artistoonni karaa aartii diraamaa warri hojjetan hundinuu akka diraamaa irratti deebi'anii hojjetan. Kalaas, yaadni hin qabu kana. Mee takkataniin jidduun dagadheetu jira. Dhiifama naa godhi. Hayyee. Takkaa namni bilbila keenya haa dhuunfaadhaa barbaadee jaartiin hafuus hin jiru? Hedduu jira. Dhuunfaa si bilbilee? Kiyya tiktoka irra jira. Namni Wanni sun duuba bultii kan keen jeequ akkami? No, dalagaa nammaani tiktoka wanni hin qabadee taa'uuf akka dalagaatti ilaalaa jechuudha. Maallaqa illee yoo inni irraan arganne anaaf Akkuma dalagaa dalagaa ilaaltaa. jeetiin, takka ittiin bohaaraa, lammaffaa deebitii namni sababa kiyyaayya wal harkate xeeriin hojjedha jeetii yaada. Sadaffaa deebitii saahiba hedduu, obboleeyyan hedduu, geelota hedduu tiktoka irraa argadhe. Sanumaafuu hedduu dasna jee jira. Style tiktokaa natti tolee jira. Tiktoka kiyya jiran nambara kiyyaa jira jechuudha. Nambarri kiyya san qaxxitaa waatsaapiitii isin geessa. Waatsaapiidhaan namni hundinuu na dawwalee yaada isaa kajaartee ijoollolees naan mari'ataa, keessaan barbaadullee isaanillee ni ilaalaa. Mariisistullee taatee jirta jechuudha. Jaarsaaf jaartii meeqaa walitti araarse wallaahi. Maasha Allah. Namni gisee wallolee keessaan natti haasawaa walitti araarsa. Kajaartii keessaan barbaadu jira. Ka social media irratti bahee fuula isaa arguun barbaannee jira. Nama akkasiitillee keessaan waliin qunnamsiisaa jechuudha. Keessaanillee namni na dawwalee social media irratti fuulli keenya arguun barbaannu keessaan nu barbaadi warra jiruullee. Garuu jaartii barbaannaadha. Jaartii shamarreelleen hedduu jira, warri akkasii keessaan barbaadu achirratti ol ba'uun barbaanne. Akkasitti footoo isaanii qofaan irraa fuudhee, gurbaa yoo nagareefis footoo isaa irraa fuudhee akkasiin wal agarsiisa. Keessaanillee hojjechuutti jira jechuudha. Waaw, maasha Allah, afaan hedduu hojjechuu jirta. Asumaan dhugaa gaaffii xiyya xumuradheetiin jira. Waan istiidiyoo keenya nu affeeramtee kabajaan nu dhufteef hedduu takka galatoomin siin jaa, nagayaan nu ture. Isinillee hedduu takka galatooma. Asunis gaa daawwattoonni keenya warri nu daawwachaa jirtan yuutuuba keenya subscribe haa godhani. Laazima godha. Faaya jiruutillee yuutuuba isii jala deemaa subscribe godhaa, 100,000 akka guutu godhaa. Daawwattoonni keenya egaa warri maatii keenya taatan viidiyoo share godhaa, like godhaan isiniin jaa. Yuutuuba keenya subscribe gochuu immoo hin dagatinaa. Turtii gaarii. Isaa jeen Oromoo. Istiidii isaa daawara. Nagayaan tura hundi keessanuu.